Akan jirtu fayyaa keessanii hordoftoota yuutuubii Gaddisa Barnoota welkaam jennee jirra. Akkuma isin hojjettan boqonnaa shanaffaa tiitooriyaalii boqonnaa shanaffaa isiniif ibsuuf eegaleetiin jira. Kunis paartii waanii yookaan akkuma introdaakshinitti wantoota ijoo chaaptariin kun qabatee jiru maras ibsa itti ilaannee haga tokko ibsa wantoota godhamuu qabuun ni goonaa jechuudha. Na hordofaan afaan bu'aa. Boqonnaan kun maal fa'aa qabatee jira? Boqonnaa kana keessatti kaayyoon boqonnaa kanaa maali? Kayyoo dhuma boqonnaa kanaa irratti wantoonni hubatamuu qabu. Tokko, oscillationin simple harmonic motion keessatti maaliif fayyada? Maaliif ibsuun barbaachise fayyadu? Akkasumas konseptii waa'ee yaada dhimee waa'ee wavii ni dubbanna. Akkasumas describe the motion, wave motion and drive wave equation qaba jechuudha. Equation mataa isaa danda'e qaba. Equation isaanii kan ibsu jechuudha. State akkasumas Doppler effect adda baasnee kan yaada dhimee isaanii hamma tokko ibsuuf ni yaalla. Fuulduratti immoo diiteelii keessa gabbuunee tokkoon tokko isaanii akkaataa chaaptariin orderii qabatee jiruun kan ibsinu ta'a jechuudha. Paartii kanaan immoo introduce haa goonu jechuu barbaadeeti. Okay, akkuma kaayyoo yookaan objektiivii isaatiin discuss the system oscillation with simple harmonic motion. Gabaabumatti simple harmonic motion keessatti oscillationii ibsuun yookaan oscillationiin kan fayyaduuf maaliif jechuudha. Maal hubachuudhaa fi haala sochii springii fi pendulamiiti bakka. Gabaabumatti jechuudha. Pendulamiin akkamitti socho'a? Pendulamiin hagi akkamii waan jiru waa'ee pendulamii fi springii ibsuu keessatti oscillationii fayyadamuun dirqama jechuudha. Simple harmonic motioniin jara springii fi pendulamii kanaaf baay'ee bu'uura jechuudha. Kana bu'uureffatee hojjeta jechuudha. Innis sin and cosine function kan follow godhu jechuudha. Fuulduratti ni ilaalla. Describing mathematical expression for what spring and pendulum kana ibsuu keessatti oscillationiin shoora guddaa qaba jechuudha. Kanaaf simple harmonic motion keessatti oscillationii fayyadamuun wanni barbaachiseef waa'ee springii haala sochii springii fi pendulamii adda baafachuudhaaf oscillationii fayyadamuun dirqama waan ta'eef jechuudha. Kan biraan immoo explain the concept of wave kan jedhu waa'ee wavii concept yookaan yaada dhimee wavii ni ibsitu jedha. Wavii maal jechuudha? Waviis gabaabumatti gaggabaabsinee ni himaa wantoota as keessaa iyyootan jechuudha. Wavii define as disturbance transfer of energy through medium or through space yoo ta'e electromagnetic wavii dha. Through medium yoo ta'e immoo other wavii jechuudha. Electromagnetic wavii qofaatu vacuum yookaan kun space kan jedhu kun vacuum jechuudha. Bakka duwwaa keessa deemuu kan danda'u gosoota wavii keessaa eenyu qofa jechuudha? Electromagnetic wavii qofa jechuudha. As keessatti wanni takkataniin isin himsuu fedhu annisaa ni daddabarsa. Waves the disturbances that transfer energy through the medium or space but without or not transfer matter jechuudha. Maatarii yookaan molecular yookaan atomii qabiyyee qaama sanii fuudhee iddoo tokkorraa gara iddoo biraatti hin geessu. Garuu qaamicha san keessa akkaataa moleculoonni yookaan atomoonni wal tarree galanii jiraniin annisaa walitti daddabarsaa qaama bakka silaa barbaadamuun gaa malee maaliin godhu jechuudha. Paartikilii tokko iddoo tokko fuudhee iddoo biraa geessuun keessatti kan hin jirre jechuudha. Okay, adeemnuti gubbaarraa isiniif ibsee akka yeroo dubbiftan isiniif galuuf yaadasee haga tokko waan konseptii jedhamu isiniif ibsuuf yaala. Fuulduratti diiteelii paartiilee itti aananiin kan isinii qabadee dhufu ta'a jechuudha. Kan biraan immoo qabiyyee guddaa kan ta'e malee describe goota jaa wave motionii fi derive the equation of the wave jechuudha. Wavii kana fakkeenyaaf waviin himaan gizee himnu gizee jechaan ibsinu the disturbance of substance which transfer energy from one point to the other or one body to the other without what transferring object or material or particle jechuudha jennee turre. Gaafa jechaan akkas jennu akkasii garuu mathematically akkamitti ibsuu dandeenya?
kan jedhu diteelii qabiyyee kana jalatti kan himamu ta'uu fuuldura keessatti. Garuu kaayyoon objective focus on what mathematical description ila kaayyoon isa kana mathematical description wave tokkooti gabaabumatti jechuudha. As keessatti parameetirii weeviin fakkeenyaaf parameetiroota yookaan safartuu mataa isaa qaba. Weeviin maal faan safaramuu danda'a jechuudha. Tokko weevileengiziin safarama, lammaffaa frequency'n safarama, sadaffaan immoo speediidhaan safarama jechuudha. Weeviin maaliin safarama? Weevileengiz, frequency fi speediidha. Yoo kana jee fakkeenyaaf akkana jee isin fiduu danda'a. Fakkeenyaaf which of the following is not parameter of wave? A wavelength, B frequency, C amplitude, C amplitude, D speed je yoo kan fidu ta'e amplitude maaliin ibsu safartuu maaliitiin jechuudha waveetii miti. Maal keessa fayyadamna amplituudiin simple harmonic motion ila jechuudha. Kanaaf faaktaroonni sadeen kun yookaan parameetiroonni sadeen kun waan understand godhu jechuudha, determine godhu jechuudha. Wavii kan safaru ta'uu isaati. Kan biraa akkuma jenne qabiyyee itti aanuun state doppler effect kan himtu ta'a jechuudha. Kunis maal jechuudha walumaa galatti fakkeenyaaf akkaataatti sagaleen namni tokko yeroo fakkeenyaaf walirraa fagaateetiin dhaabbatee walitti dubbate fageenya hagamii irratti sagaleen hamma sagalee wal bira ga'u fi kana fa'aa as jalatti kan laalamu ta'uu isaati. This means explaining the phenomenon ta'eewwan akkamii kan ibsu jechuudha. Where the observed frequency observed frequency tokko yookaan wavelength tokko yoo jijjiirame mooshinii soorsii weeviitii fi observeraa yookaan dhaggeeffataa yookaan kan sagaleen itti deemu san bira jechuudha jidduutti yoo fakkeenyaaf frequency jijjiirre akkasuma wavelength yoo jijjiirre maaltu ta'a kan jedhu ta'eewwan akkasii kan adda baasee nutti himeenyu jechuudha. Doppler effect jechuudha achi jalatti gadi fageenyaan equation wajjin fakkeenya isaatii wajjin qabannee paartiilee itti aananiin balkiidha waan ta'eef boqonnaan kun paartiilee garaagaraa muree yeroo gabaabaa keessatti isiniif hojjedhee isin biraan niin gajeen abdii qaba. Isinilleen jajjabaa addaan wajjin jiraadha. Laayikoodhaa hiriyoota keessaniif sheer gochuudhaan miidiyaa keessan gaaddisa barnootaa guddisaa jechuun barbaada. Itti hafuufnu kan biraan immoo shantuqaa takka jalatti simple harmonic motion jedhee gala jechuun kun simple harmonic motion ijoodha. Amala mataa isaa kan qabudha jechuudha. As jalatti wantoonni beekamuu qaban oscillationiin wavii keessatti akkamitti ibsama. Oscillation jechuun fakkeenyaaf gabaabumatti forward and backward motion jechuudha. Wanta yeroo socho'u gara duraa fi duubatti akkanatti deebi'aa socho'u jechuudha. Mee fakkeenyaaf kun haroo bishaanii tokko yoo jenneen haroodha yoo jenne fakkeenyaaf osoo guutamee jiraate bishaaniin guutamee yoo jiraate haroon kun bishaaniin guutamee osoo jiraate gaafa isiin wanta xiqqaa tokko yookaan dhagaa xiqqaa tokko keessa isaanii buuftan maaltu ta'a iddoo dhagaan bu'e kanarraa ka'ee kana bu'uura godhate yookaan kana ka'umsa godhate maali dambaliiwwan bishaanii asiin akkana deemu jechuudha. Kanatti deemu jechuudha. Oscillationiin dambaliin hedduudha jechuudha. Dambalii jechuun kun jecha guddaadha. Kan dambalii sagaleef jalaa qabu, kan yaa'insa dambalii bishaanii qabu, dambalii elektiroomagneetii qabu, reediyoo weevii qabu, indeeni weevis kan under weeviidha jechuudha. Oscillationii jechuun ammoo jecha gabaabaatiin forward and backward jechuudha. Jechi lamaan san keessaafuun qabu jechuudha oscillationii ibsuudhaafi. What's the difference between kabiraan immoo shantuqaa takka jalatti garaagarummaa weevii fi oscillationii maali fayyadudha. Garaagarummaan akkasumas between vibrationii fi oscillationii maali. Garaagarummaa haga wantoota kana baay'ee walitti siqaadha jechuun wanti kuni kan adda baafachuun konseptii isaa yoo adda baafattan salphatti isiniif hubatamee yeroo gabaabaa keessatti dubbiftanii xumuruu dandeessan jechuudha. Okay. Adda baasuudhaaf haa yaallu isa jalqabarraa weeviin maali kan jedhurraa ibsuu haa eegallu. What is the oscillation in wave? Oscillationii gaafa weevii keessatti ibsinu dambalii keessatti yeroo ibsinu oscillation akkam jennee ibsuu dandeenya.
oscillation is in a wave refers as what akkamitti ibsuu dandeenya repeated back and forward irra deddeebi'ee gara duraa fi duubatti si'a tokkotti deebi'ee gara fuulduratti deebi'uu osoo hin taane irra deddeebi'ee repeated jechuudha. Repeated back and for the motion of particle or field around the equilibrium position. Around the equilibrium position. Wanta tokko ka'umsa godhatee kanarraa gara duratti itti deebi'a, gara duratti itti deebi'a, gara duratti itti deebi'a jechuudha. Ka'umsa qaba jechuudha. Equilibrium position tokko qaba jechuudha. Okay, it is considered maybe median jennee jira, maybe space. Space kayyoo kun electromagnetic wave qofa akkan irraanfanne. Okay. Fakkeenyaaf in transverse wave. Okay, asirratti weevii jechuun weevii ni qoqqoodamu jechuudha. Weeviin karakterii garagaraatti irratti hundaa'uudhaan qoqqoodamuu danda'a. Main immoo irra caalatti ammoo maalirratti hundaa'uudhaan kan qoodamtu as keessatti qoqqoodama. Gurguddaan kan isin fayyadu tokko mooshinii paartikiliin kallattii propagaashiniitiif godhu irratti hundaa'uudhaan ni qoodna. Isaanis transversii fi longitudinalitti qoodna. Transversii jechuun when the oscillation particle is what perpendicular to oscillation particle kallattii weeviin deemu saniif perpendicular yoo ta'e sochii weevii akkasiisaniin maal jenna jechuudha. Transversii weev jennaan jechuudha. Fakkeenyaaf stringii irratti akkasii akkasumas sochii bishaanii fayyannoo san irrattis yoo ilaaltanii jiraattan fakkeenyaaf haroo sana irratti gaafa isin dhagaan qixa isaaniitiin bu'u bishaaniin guutamee jira jechuudha. Paartikiloonni bishaanii eessarraa iddoo dhagaan buutanirraan gara olitti ol ba'u jechuudha. Garuu kallattiin propagaashiniidha maali? Dalga akkanatti deema yoo ta'e paartikiloonni osilleettan sana eessarraa dhufu as keessaan bakka dhagaan gabbii kanaan ol bahaa jechuudha. Kun jechuun waliif inni asiin achi deemuu fi inni achiin ol ba'u waliif perpendicular jechuudha. Karaa biraan immoo gaafa stringii jechuun cidhadha ni beektu jedhee yaada. Cidhadha akkanaa kana fakkeenyaaf gaafa kan namni yookaan akka gaafa gad harkifamu maal ta'a inni asiin akkana bal'ataa deema jechuudha. Banaan duraan xixiqqoo kun akkana bal'ataa deema. Yoo ilaaltanii jiraattan jechuudha. Kun waliif perpendicularidha. Kanaaf sochiileen oscillation particle fi kallattii wave direction isaanii waliif perpendicular ta'an transverse wave jennee ni qoodna jechuudha. Kan longitudinal wave dhaan immoo kallattumaan yoo kallattiin propagationidha garana ta'e kallattiin wave particleitis garanuma jechuudha. Partikiloonnis garanuma socho'u jechuudha. Kanaaf waliif parallelidha jechuudha. Kan longitudinal hummaa irratti hundaa'uuneeti oscillation particle isaanii irratti hundaa'uun direction of oscillation particle irratti hundaa'uun longitudinal fi maali qonne transversitti qonne jira yoo ta'e karaan biraan immoo miidiyaan irratti hundaa'uudhaan miidiyaanii kan barbaaduu fi kan hin barbaanne jennee adda qoonnaa jechuudha. Kan barbaadu makaanikaal jennaani warra hin barbaanne immoo electromagnetic wave jennee qoonne jechuudha. Okay. What is kan biraan immoo garaagarummaan weevii fi oscilletionii maali? Weevii fi oscillationiin maali garaagarummaan isaanii erga jenne oscillationis periodic motionidha. Oscillationiin ta'uu kan danda'u at constant period or yeroo murtaadhaaf ta'a jechuudha. Oscillationiin it is a system about the equilibrium pointidha. Pointii tokko equilibrium godhatee yookaan ka'umsa godhatee achirraa periodicidhaan fakkeenyaaf maal jechuudha yaadnisi fakkeenyaaf yeroo kana deeme as ga'e garan as deebi'us yeroon turtii gamana dhaquu fi as deebi'u kun periodicidha jechuudha. Dhaabbataadha, konstantidha, wal fakkaataadha jechuudha. Ibsuu yaadnisaa akkas jechuudha. Oscillationiin periodicidha. Garuu weeviin ammoo disturbanceidha malee maali miti periodic motion miti jechuudha. That propagates through space or medium. Transferring energy dha. Garuu maateriyaala hin daddabarsu. Dhugaa soba keessa fidee akkasiniin hin dogoggorsiisne jechuun barbaada.
often involving oscillation of particle along the path jechuudha. Karaa yookaan daandii irra deemu sun irratti particle osoo hin taane energy oscillate kan godhu jechuudha. What is the difference between vibration and oscillation? Garaagarummaan jechoota lamaanii yoo maali kan jedhu ibsuuf ni yaalla. These terms are often used interchangeably in the causal language. Warroonni afaan fayyadaman jechoota kana bakka wal buusanii yookaan akka jecha tokkotti fayyadamaatii kan jiranii garuu fiiziksiin akkas miti jechuudha. Akka fiiziksiitti oscillation jechuun a broader term jecha bal'aadha yookaan jecha eenyu caalu jechuudha. Vibration oliiti jechuudha. In any repetitive vibration in time. Yes, mechanical and electrical wave keessattis maal jechuudha? Repetitive vibration. Forward maal wajjibsama? Forward or backward. Oscillation jechuun repetitive vibration yookaan hollannaa irra deddeebiin ta'uu fi gara fuulduraa fi gara duubatti deebi'aa kan deemu it is predicted jechuudha. Vibration is ammoo usually refers to the mechanical oscillation especially in the solid object. Vibration irra caalatti garuu maalii wal qabataa? Oscillation yookaan sosochii molekiyuulota maal keessatti? Wantoota jajjaboo yookaan faalkaa jajjaboo keessatti jechuudha. Irra caalatti kan inni fayyadamnu akkasumas frequency guddaa qaba. Maal jechuudha bakka kanatti ejjiteen jirtu yoo yaadattan fakkeenya wantoota jajjaboo fi dhangala'oo gaasii akkasumas faalkaalee sadeeniin jiran kana kamtuutu irra enerjii daddabarsa yookaan waa daddabarsuu irratti olaanaa kan ta'e kami maaliif ta'e yoo jettan soolidiidha. Soolidiin maaliif paartikiloonni isaa baay'ee walitti siqanii jiru jechuudha. Inni irraanfate nagaa paartikiloonni isaanii baay'ee walitti siqanii jiru waan ta'eef dafee yeroo gabaabaa keessatti frequency guddaadhaan maal dabarsuu danda'a jechuudha. Enerjii bakka tokko gara bakka biraa dabarsuu danda'a jechuudha. Garuu liquidiin isa kana mediumidha jechuudha. Medium of gas and solid jechuudha. Kan gaasota yoo fudhattan baay'ee dafa fagoodha molekiyuulonni isaanii baay'ee spread ta'anii jiru waan ta'eef dandeettiin frequencyidhaan waa spread gochuu daddabarsuu isaa malee gadaanaadha jechuudha. Suniif akka jedhee yaadni isaa saniin kan wal qabatudha. Inni biraan immoo qabxiin inni biraa jiru waa'ee vibration important in both science and engineering keessatti baay'ee barbaachisaadha. Saayinsii fi engineering yookaan ijaarsa wayii keessatti vibration baay'ee waan jechoota gaariidha. Kan nama fayyadan jechuudha. Saayinsii keessatti waa'ee feenomeena yookaan taayiiwwan uumamaa hubachuudhaaf molecular vibration fa atomic structure wanta tokko fa beekuudhaaf nama gargaara. Engineering keessatti crucial design in stable structure caasaa stability tokko yookaan kan hin jigne tokko kan hin sosochoone tokko yoo fakkeenyaaf bilookii tokko kan hin sosochoone tokko ijaaruudhaaf vibration baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Qabxii itti aanu fiijoo kan ta'e simple harmonic motion dha. Simple harmonic motion maali? Simple harmonic motion is shortly what simplest types of periodic oscillation. It is what? A periodic oscillation. Simple harmonic motion is a types of motion which is periodic oscillation where restoring force is what? Directly propagation to displacement from equilibrium and acts in opposite direction. Yoo yaadattan akkan irraanfanne maaltu jira? Seera force is equal to negative change of x jedhu kan barreessisan jechuudha. Hooksii law kan jedhamu kana jechuudha. Hooksii law kana irraanfachuun qabdan achi keessatti. Hooksii law maal jedha? Wanta ilaastikii ta'e tokkoof at limited material extension yookaan compression isaa akkana dheerachuun yookaan gabaabbachuun isaa produce this spring keessatti yookaan ceedha keessatti ni ta'a. Kan ceedha keessatti ta'uu san maali? Eenyu wajjin proportional sirrii qaba. Applied force wajjin directionally proportion qaba. Maal jechuudha? Negative kx formula kanaatu jira. Inni kunis maal jechuudha? Forcein kun eenyu? Forcii ceedhaan mataa isaatiin gara original position isanitti ittiin harkisuusan jechuudha. Diagram isaatiin kaasiin agarsiisuu danda'a. Fakkeenyaaf inni kun
fakkeenyaaf ishee ceedadhaan tokko akkanatti jira yoo ta'e wanna kanarraa kan agarrarree jira. Foorsiin inni baanu kun bakka kana daareeshiniin isaa akkanaa jechuudha. Maaliif oriijiniin ispiriingii kanaa achi waan ta'eef gara oriijinii sanitti humna ol dhiibu kanaatu F jedhama jechuudha. Inni isin gad harkisu immoo neegatiiv Kx dha jechuudha. Kun constant of spring dha. Kun ammoo hanga ceedadhaan kun gad dheerate waliin baay'ifna jechuudha. Hariiroon neegatiiviin kun maal jechuudha? Yeroo hunda inversii ta'uu agarsiisa malee maal ta'uu agarsiisu jechuudha. Wan biraa osoo hin ta'in dhiqaanni kun neegatiiva jechuudha osoo hin ta'in wanti inni agarsiisu kallattii humnaatii fi kallattiin ceedadhaan itti dheeratu waliif inversiidha, oppositiidha jechuudha. Garuu magnituudiin isaa maali? It is what? Directly proportion fayyee magnituudii dabaana jechuudha. Magnituudii dabaana maal jechuudha? Fakkeenyaaf force is equal to negative kx. Fakkeenyaaf osoo dheerinni ceedadhaa kanaa baay'ee kan fagaatu ta'e forcein kunis maaluma ta'a? Faanuma isuma faana guddataa jechuudha. Magnituudiin isaa waliif directionii tokkorra jiru jechuudha. Yoo tokko dabalee forceinis numa dabala. Yoo extensioniin kun dabalee forcein faana dabala jechuudha. Garuu ka dabalu kun in opposite directionidha jechuudha. Kallattii waliif faallaati. Gaafiin kun deddeebitee dhufti qormaatarra. Ishee adda baasuu qabdanii. Kan biraa maali? Injiinaringii keessatti jenneetini xuqnee jirra kana. Gaafa akkasitti ibsinu core principlein hoxilooidha. Simple harmonic motion gaafa yaadattan, gaafa waa'ee simple harmonic motion dubbattan ruulii kanaan ala ba'uun qabdu. Akkasumas sine and cosine functioniin ala ba'uun qabu jechuudha. Sine fi cosine functionii yeroo hunda follow godhuu qaba jechuudha. Forces F'n san maal jedhama? Restoring force jedhama. Humna ceedadhaan san ifuma keessatti ifiin eeguudhaaf qabu jechuudha. Yeroo wanni tokko dhuftee extend goote yookaan harkiste ittiin inninis wanni san harkisaa jechuudha gara oriijinii isaatti. Akkana jechuudha. Mallattoon saayiniin sun maal ibsiti? Foorsii fi kallattiin extensioniidha. Equilibrium irraa jechuudha. Equilibriumii sanirraa kallattiin isaanii waliif inversiidha jechuudha. Waliif opposite directionidha jechuudha. Adeemnu. For equation kunoo simple harmonic motioniin maal hordofuu qaba? Equationii kana lamaanis ala ba'uun qabu. Lammaffaa immoo hoxilooyii cabsuu hin qabu jechuudha. Hoxilooyii cabsuu hin qabu. Wantoonni sadeen kun wantoota simple harmonic motion irraa adda ba'uu hin dandeenye jechuudha. As keessatti function of time dhaan gaafa lengthiin function of time kan namu akkana kan nama jechuudha. Magnitude jechuudha. A jechuun amplitude isin kaasee agarsiisu ana. Amplitude jechuun tunuu maal jechuudha? Fakkeenyaaf akkanatti directioniin wave kanaa simple wanta kana akkana yoo jenne wanni kun akkana deeme akkana gaafa ka'u akkana ba'u akkana deema directioniin isaa gara naa jennu iddoo tanaatii ka'ee inni ol dheerina guddaa qabu kun the maximum length yookaan maximum displacement maal jedhama? Amplitude jedhama jechuudha. Inni fagoon dheeraan kun jechuudha. Asiinis gadoonis akkasumatti oloonis akkasumatti kun amplitude jennaani. Wavelengthiin immoo indezii ነው. Kanaaf kana jidduu kan jiru wavelength jedhama. Asiin tuqaa originii yookaan original position yookaan equilibrium position kanarraa inni kun equilibrium position jedhama. Kanarraa gara gadiittis ta'e gara olittis handhuura dheeraa kana kan qabu kun amplitude jedhama. Amplitude jechuun akkas jechuudha. Kan biraa key property of amaloota ijoo simple harmonic motion tokko simple harmonic motion maal ta'uu qaba? Perfectly maal ta'uu qaba? Sinusoidal ta'uu qaba jechuudha. Maal jechuun kana jechuun sinusoidal jechuun sin cosine function hordofuu qaba jechuudha. Yaa gabaabumatti
sinisodiyaalii ta'uu qaba jechuun saayin faankishinii fi koos faankishinii hordofuu qaba jechuudha. Sinisodiyaal jechuun akkas jechuudha. Okay, saayin faankishinii koos saayin faankishin yoon isiniif kaa'ee akka yaadannootti namoonni beektan jechuudha. Garuu yaadannoodhaaf isiniif haa kaa'u. Saayin fakkeenyaaf saayin of A plus B akkamtaa saayiniin akka gaafa akkana kenname akkamitti shalagama akka barattaan san yaadannoodhaaf isiniif tajaajileetuma. Saayin of A cos of B plus saayin of B cosine of A ta'a jechuudha. Saayin faankishiin akkana kan ta'u yoo ta'u garuu kosaayiniin akkam ta'a. Ishee kosaayiniin akkam ta'a? Cosine of A plus B nammoo is equals to maal ta'a? Kun cosine of A cosine of B minus sine of A times sine of B ta'a jechuudha. Maali? Cosine irratti lamaan jalaa cosineuma lameen booda immoo saayinii ta'a jechuudha. Mallattoon jidduu neegatiiva ta'a. Yaadannumaaf isin yaadachiise kana akka yaadattan jechuu fi gaafa shallagaffas seenne akkamittiin akkas ta'ee jettanii akka yaaddoo inni jedheeti. Okay, kan biraan immoo isokironiyaasiidha. Isokironiyaas jechuun piriidikiin maal jenne koonistantii ta'uu qaba jechuudha. Piriidikiin koonistantiidha. Equilibrium positionii tokkorraa ka'ee yeroo inni fageenya gana deeme itti deebi'u wal fakkaata koonistantii ta'uu qaba jechuudha. Isokironikiin amalli inni qabu keessa malee amplituudii irratti hin hundaa'u. Only what based on wave of oscillation qofa irratti kan hundaa'u ta'uu isaati. Energies conservation annisan maali constantiidha jechuudha. Continuously convert between kinetic and potential energy. Si'a tokko fakkeenyaaf gaafa bakka akkanatti deemu anniisa sochii qaba. Yeroo tuqaa dhumuraa kanarra ga'e kuufama qaba. Deebi'ee ammas anniisa sochiitti deebi'a. Gaafa as ga'e kuufama qaba. Gaafa achi deebi'e kana jechuudha. Jidduu kanatti kinetic energy kan qabu yoo ta'u tuqaa equilibrium positionii fi fageenya maksimaamii deeme irratti maal qaba? Potential energy qaba. Kana jechuun walitti fufinsaan anniisaa sochii gara kaanitti potentiaala gara kaaniitti jijjiiraa kan deemu jechuudha. Systematically at equilibrium position kan dalagu jechuudha. Okay, kan biraan immoo garaagarummaa weeviiti. Weeviin maal irratti hundaa'uudhaan tiraansversii fi longituudiitti qoodama jennee turre. Maal irratti hundaa'a jennee oscillation particle irratti hundaa'u jechuudha. Kan tiraansversii jennu perpendicularly jennee turre. The vibration of particles directly perpendicular to the what direction of wave kallattii weeviitii wajjin waliif perpendicularly yookaan digrii 90 jechuudha. Longitudinally immoo parallel to wave direction jechuudha. Asumaan sound wavein fakkeenya guddaa fi isa bu'uura longitudinal waveiti fuulduratti bal'inaan kan equation isaatii wajjin talaynu ta'a jechuudha. Medium subscribe like gochuudhaan hiriyoota keessaniif share gochuudhaan jajjabeeffadhaa. Waliif gachana ta'u jechuudha. Medium required isaanii irratti hundaa'uudhaan fakkeenyaaf medium required irratti hundaa'uudhaan elektiromagneetikii fi maalitti qoodne mechanical wave itti qoodne jechuudha. Medium transverse wavein medium isaanii ilaal bakka kanatti wanti tokko kan inni isin himuu danda'u longitudinal wavein medium falkaalee sadeenuu keessaa ni danda'udha jechuudha. Medium isaa falkaa sadeenuu ni fayyadama. Jajjaboo ni fayyadama, dhangala'oo ni fayyadama, gaasii ni fayyadama. Longitudinaliin inni waliif paralaalisan jechuudha. Garuu kan perpendicularly kun warri wavii fayyadamanis wavii kan fayyadama falkaa jajjaboo fi dhangala'oo qofa fayyadama. Transverse vacuum keessa dabruu kan danda'u transverse wave jedhamu sound longitudinal wave yoo jedhan transverse wave dha. Isa kana keessaa kam jechuudha? Only electromagnetic jechuudha.
kunoo elektiroomagneetik weevii qofaatu vaakiyuumii yookaan bakka duwwaa yookaan ispeesii keessa darbuu danda'a jechuudha. Garuu warri loongitudinaal weevii ta'an kanneen akka sagalee kun maal keessa darbuu hin danda'u jechuudha. Bakka duwwaa keessa darbuu hin danda'u jechuudha. Yaa'aa barbaada jechuudha. Kan biraa polaraayizdiidha. Kun polaraayizidii ta'a. Kun ammoo polaraayizidii ta'uu hin danda'u jechuudha. Kan biraan immoo weef foormiin isaa akkamii? Kireest or tirootiidha. Weef foormiin tiraansversi weeviidha. Akka reefu kaafne san jechuudha. Kireestiin tirootiidha. Tirootiin ikwilibriyeemii irraa warra gargadiisan asitti jechuudha. Ammoo kan weeviidhaan ikwilibriyeemii irraa abbaaf jiru san kireestii jedhamte jechuudha. Poointiin. Okay. Primary example isaanii ifaa elektirikii jechuudha. Roop weef sochii haadaa yookaan funyoo yoo ilaaltan S weef and P weef faadha jechuudha. Kunis P weef fi S weef jechuun weevii yookaan dambalii sababa maaliitiin uumamu jechuudha. Sababa babbaqaqinsaa fi dadachiinsa lafaa afaan kan uumamu jechuudha. Saawundiin fakkeenya ijoo eenyuti jenne loongitudinaal weeviiti. Fakkeenyi tiraansversi weeviidha. Inni ijoon elektiroomagneetik weeviidha. Kan biraan immoo sochii ifaati kan elektirikiiti jechuudha. Galatoomaa waan hordoftooniif jajjabaadha jechuun barbaada. Yoo isiniif sheer gochuudhaan miidiyaa keessan gaddisfannoota jabeeffadha jechuun barbaada. Nagaatti nagaa waliin nu haa deebisu. Kun akka paartii tokkotti paartiilee lama waan hafe paartiilee lamatti qoodee yeroo gabaabaa keessatti isin biraan hin ga'a. I'm sure jajjabaadha jechuun barbaada.